Baga gammadamii sirroolee guyyaan eegaa turtan sunarra gammachuu keessan qooddachuudhaaf fira faaliin ol seena karra guyyaan akka har'aan argamu mabruuk janneerra alfamarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra. Bismillah jechuudhaan jalqabee maqaa rabbiitiin seenee karaa waan gammachuu cidhaa fakkaatu tartiibaan kaayyadhee waltaaraa osoo deemnee achiin fagaanne salawaata hafuuf nu duraa dirqamaa jechuun hunda dursuu salli ala ashraaf alwaraa khanatti ansuun arras dhufne rabbiin dhaqaa jannaan wal biraa bakka feetillee yoo jiraatte biyya dhaquuf karaan si dheeraa gara jaalala as na fidee hin hafne arrallee dhufeera jaalataa simachuun gaarumaa wajjin haa galfannu mee haraa jaalataa simachuun gaarumaa wajjin haa galfannu mee haraa qalbii jaalalaatiin gammanne qooddachuudhaaf keessan gammachuu onnee qulqulluu boruun qabneen yooniif dandeessan nu simachuu aruustoota keenyarra nafnu jechuun hirmaanne gaa nu lachuu alii fi ollaanis gammanne halaalaa dhageenye ililchuu osoo feete keessan jaalattu jiraachuu qofa wal qaanfachuun ba'aasii kophaate ol fuute garuu sirri miti rakkachuun gaariin akka rabbii waan jiru khawwaanuu tolchee bareechuu waan jaalattu irraa fudhachuuf khankaraa diriirsee siif tolchuu waan jaalattu irraa fudhachuuf khankaraa diriirsee siif tolchuu. Baga gammadamii sirroolee guyyaan eegaa turtan sunarra gammachuu keessan qooddachuudhaaf fira faaliin ol seena karra guyyaan akka har'aan argamu mabruuk janneerra alfamarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra. Alarmiin jaalala guutamtee yeroon ala galuutti geessee warri qalbii isaa eeguu fadhu jaalallaan fuudhee fayyisee gariin jaalalummaa hawwitu magaalaa qabdu qabbaneessee isiidhaan qabamee tattaa'a garaasaa jaalala barsiisee nuti addumaanuu wallaallee nama tolchee fi kan balleessee badiin tan dargaggoota qofaa miti bar warra fuudha dhiisee haadhaaf abbaan garaa jabaatee gabbaraa dubra isaa qaaleessee saniif ijoolleen isaan shawwaddee jarri wajjin jira if dhoysee saniif ijoolleen isaan shawwaddee jarri wajjin jira if dhoysee. Labsii bilisummaa jaalalaa fuudhaan labsaa dubraaf dardarree waliin fuunu yoo jettan garuu isiniif haa arjoomu sabrii shamarran seeraan firraa dhorkaa hatuuf yoo si barbaade dhiirri miira kee of to'achuu dhabu dhaaniin lakkisin daandii sirrii dargaggoo yoo dubrii qaala'ee gatiisiidha ol kaase warri shamarraanii wajjin wal tahuun haqindaa'uu keessan hiriirri jaalala mohaa irra aanaa ni kadhaafaa ta'uu jarjarri hayyoon jaalala rabbiif jecha taanaan nuuma tolaa fuuldurri hayyoon jaalala rabbiif jecha
taananuma tola fuuldurri. Baga gammadammi sirroolee guyyaan eegaa turtan sun har'a gammachuu keessan qoodachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu mabruuk janneerra alfamarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra. Yaadadhaa ergamaan rabbicha fatfar bidaatiddiin hunjachuu tan rabbiin imaanaan badhaase tan akhlaaqa toltuu filachuu haalaa fi amala qabeeyti jaaladhaa feenaan qaadhimachuu tan taatee ogeeyti jaalalaa jiruun tee gaafa san gammachuu nama amaanaasiif jabeessuu dura rabbii keetiin gaachuu qaama saadaffaatiin alatti naamusaan gaafiidhaaf dhihaachuu jaalallee qalbiin teetti buutee gaafii jaalalaa san gaafachuu hayyamnaan roobni nu siif roobee sababaaf manguddoo ergachuu hayyamnaan roobni nu siif roobee sababaaf manguddoo ergachuu. Warri sooddaa intala dubraa yoo gurbaan deemee dhuunfee cabsaa daddafaa walii kennaa ijoollee walii kennuudhaan gammachiisaa aadaa diiniin faallaa hundasii ulamaadhaa wajjin hambisaa ijoollee wal jaalannaa naafuutu gargaaraa dafaa wal fuusisaa isinii seega wal fuutanii jaalalaa keessan gajjabeessaa jireenyaa jabaatees jaalalaan bareechaaf irraa tasgabbeessaa tan qabdan waliin guddifadhaa taphaa fi qoflaan wal bohaarsaa jaalaltii obsaayyoo jabaattee rabbi daafee isin milkeessaa jaalaltii obsaayyoo jabaattee rabbiin daafee isin milkeessaa. Baga gammadammi sirroolee guyyaan eegaa turtan sun har'a gammachuu keessan qoodachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra. Guyyaan akka har'aan argamu mabruuk janneerra alfamarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra. Rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra. Jaalallee wal fuudhee galee yaaboo haalli keessan waa tolee gammadaa jiraadhaa jaalalaan gammachuutu isiniin malee baga guyyaa har'aa geessanii isiniif guutamtee hamilee warra wajjin turuu nuuf tahaa misirroonni waliif jaalallee eegaa waliif taatan filannoo habiibii maaliif fuudhuu diddaa nama qaalii akkaan jaalattu kan rabbiin siif uume bareedaa dura isaa haadha maanaa qabu taahii kan hoggayyuu gammadaa imaanaan qalbiitee duroomsi galaa wajjin godha ibaadaa imaanaan qalbiitee duroomsi galaa wajjin godha ibaadaa. Beeksisaa jaalalaatu bahee yoo jiraate namni dhagahee warri wal jaalate hundinuu wal fuudhuu qaba yoo dandahee dargaggoo fi shamarran jidduu ibiddi jaalalaa boba'ee furmaata itti laachuu baannaan barakaan deeme hongeen bu'ee dargaggoo fuudha sodaachisee gabbaraaf jireenyi qaala'ee
dhiibbaan saasafuu balleessite laal hawaasni bal'aan qaana'e dirree addunyaan daawwattutti jechaaf gochiifadhaan ol ba'e lakkoofsi isaa hangan qabu namni isaan san ilaalu taa'e lakkoofsi isaa hangan qabu namni isaan san ilaalu taa'e. Baga gammaddan sirroolee guyyaan eegaa turtan sun har'a gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra guyyaan akka har'aan argamu mabruuk janneerra alfamarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra. Yaa mi'aa jireenya halaalii namayyuu osoo fuudhee arkee sila barshee nawee dubbataa duraanuu samaaltu na dhorkee jireenyi bultii rakkoo qaba jechuun namayyuutu ibshakkee alatti wal jaalachuu qofaan dargaggoonni qalbii of rakkee jaalallee lama walii gallaan gammachuu hin qabaatin shakkii jaalala halaaliin dabalaa janna qabsiisa daandii likkii jaalallee teetiin waliif galii jidduu seentota firraa dhorkii atis haqa rabbii eeggadhu galchii osoo sin banne harkii atis haqa rabbii eeggadhu galchii osoo sin banne harkii. Dhimma jaalalaa yoo dubbannu annamni garaa koo na gubu nama taa'ee dhimma jaalalaa himuu keenya nu ajaa'ibu badiin ardii rabbii balleessu kun humaa takka isan dhibu fuudhaan alaa galaa jechuudhaan kan sagaaleen keenya lallabu namni haaraamiin umrii fixu fedhus nuti humaan hundabu dubbii taana keessa gallaalaa namni sammuunsa fayyaa qabu bakka haaraamiin gammadurraa fuudhee wajjin buluu agabu filachuudha qabaa yoo beekee namni amrii rabbii jarrabu. Baga gammaddan sirroolee guyyaan eegaa turtan sun har'a gammachuu keessan qooddachuudhaaf firaaf aaliin ol seena karra guyyaan akka har'aan argamu mabruuk janneerra alfamarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra rabbiin badhaase waa hundaanuu isiniif haa tolchuu gacarra.